akkam jirtu lammii koo lammii gaafa kolfaa lammii gaafa mararre ashamaamee akkam jirtu baga nagaa jiraattan bagaarra agarre namni nama wajjiin muknis muka faana waan qabnu deeggarree miskiina wal'aanna imimmaan haadha hiyyeessaa dhangala'ee yaa'u osoo ijaan garruu nu dura lola'u waan qabnuun gargaarree rakkoo harmee furra lammiin lammii qaba dirqama qaba nurra sammuun gaarii yaanne mataan saaba'aadha rakkataa gargaaruuf nama ta'uun gaadha tokkomuun jabeenya meeshaa qaalii guddaa amma gamtaan ka'a hunduu itti muddaa bakka jirru teenyee wal haa qabnu quba wal hubachuu dhabuun mataan isaa dhukkuba wal gargaarsa namoomaaf qooda qabda keessaa waan qabduuf gargaari qurcii haadha hiyyeessaa nuti qooddaan beeknu hundinuu kan keenya gaafa tokko taanee waliin ni dandeenya. Yooyyaa harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota dambal miidiyaa guyyaa har'a kanaa magaalaa Baatuutti argamna. Miidiyaa keenyaan akkuma dhufnee asitti argamne kana akkuma daawwataa jirtan kanatti dargaggoota kaka'umsa isaaniitiin hawaasa naannoo fi hawaasa biyya alaa jiran hirmaachisuudhaan daa'imman haadhaa fi abbaan qabne akkasumas harka qalleeyyii ta'an dabtaraa fi qalama bituudhaan akka daa'imman baratan taasisuudhaaf dargaggoota hojjetaa jiran qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Nu wajjin turaan affeerraa kooti. Hayyee kan itti argamnu biiroo garee namooma. Bulchiinsa magaalaa Baatuu fi naannawa isheetitti kaka'umsa isaaniitiin dargaggoonni wal ta'uudhaan nama xiqqoo waa qaburraa waa walitti fuudhaa barattoota maatii harka qalleeyyiitiif dabtaraaf qalama bakka iddoo nuti walitti qabaa jirrudha jechuudha. Waan kana kan ittiin gaggeessaa jirru immoo karaa sooshaal miidiyaa fayyadamnee qaamaanillee namoota naannawa kanatti argannu qaamaanis dubbisaa waan xiqqoo xiqqoo isaaniirraa fuudhaa barattoota maatii harka qalleeyyiitiin. Isiniif jirra jechaa iddoo itti jirrudha. Warroonni waan kanarratti hirmaataa jirtan guddaa galatoomaa isiniin jenna. Warroonni kuuwwan illee waamicha kana fudhattanii nu cinaa dhaabbattanii barattoota maatii harka qalleeyyii kanneen nooliin akka deeggartan waamicha kabajaa isinii goona. Tole galatoomaa ulfaadha. Warri dambal miidiyaa dhuftanii nu daawwachuu keessaniif jalqabe jechuun barbaada. Egaa garee kun garee akkuma obboleessi kee jedhe humanity group kan inni jedhamu humanity groupiin ammoo kan hundeeffame as magaalaa Baatuu keessa dargaggootuma magaalaa Baatuutiin oggaa darbee kan inni hundeeffame isa jalqabaatiin bira darbee barattoota 700 haaluma amma asitti argamu kanaan kan uummata biyya keessaatiif biyya alaa karaa miidiyaatiin hirmaachisee. Ijoollee kana gara mana barumsaa erguu danda'e haaluma saniin bara kana sammootiyyuu haala adda ta'ee fi miidhagaa ta'een hojii sosochii miidiyaadhaan biyya keessaa biyya alaatiif hawaasa hirmaachisee dalagatti seenee jira. Akkuma argitan kana egaa hawaasni keenya baay'ee nu hirmaatanii daftara baay'ee fi qalama baay'ee harka keenya irra ga'ee jira. Akka karoora keenyaatti bara kanas barataa 500 gahuu qabna jenneeti kan nuti qabannee isa qabanne kana keessaa ammoo turtii hanga ammaatiin ooredii ji'a tokkooti kan nuti qabanne walakkaa ji'aatti oguu geenyu kanatti ammootiyyuu barataa karoora qabne sanirra darbee haga 600 naannoo sanirra geenyee jirra. Kanaaf hanga xumura ji'aatti oguu deemne ammoo gara 700-800 ni geenya jennee abdii qabna. Kanaaf ammas hawaasni biyya keessaa biyya alaa akkasumas abbootiin qabeenyaa akkasumas dhaabbatoonni garaagaraa harka keessan akka nu dirsitan jedha. Darbeessa ammootiyyuu dargaggeessi haala ammaa kanaan wal qabate jiru miidiyaa waan gaariitti yoo fayyadamne ammoo maal gochuu yookaan ammoo maal uumuu maal jijjiiruu akka dandeenyu dargaggeewwan asitti argaman kun waan kanaaf ragaadha jechuudha. Kanaaf hundumti keessaniyyuu hirmaannaa kanaa keessatti akka ga'ee keessan baatan isin jechuu barbaada. Warri dambal miidiyaas ammoo dhuftanii nu daawwachuu keessaniif ulfaadhaa isin jechuu fedha. Okay, galatoomaa isiniin jedha. Akkasumas mee sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasaa kana fayyadamuudhaan kaka'umsa keessanii waan kana hojjetanii jirtanii miidiyaa hawaasaa namoonni yeroo baay'ee yoo fayyadaman waan gaariidhaaf yoo fayyadaman wanta gaarii hojjetu waan badaadhaaf hojjetan ammoo akkasuma waan hin taanetti kan nama geessu waan ta'ee fi namoota sooshaal miidiyaa kana haala maleessaan fayyadaman karaa hin taaneen fayyadamaniin dhaamsa maal qabdamee gabaabsiti? Dhaamsiin inni qabu miidiyaan akkuma waan gaarii bu'aa qabu akkasumas miidhaa qaba biyya irrattis dhiibbaa qabaachuu danda'a biyyaafis bu'aa qabaachuu danda'a jechuudha. Kanaaf dargaggeessi biyya keenyaas muuxannoo nuti fudhachuu qabnu miidiyaa waan gaariidhaaf yoo oolfanne waan amma qabanne kana olitti hojjechuu dandeenyu kun waan xinnoodha. Waan biyya keenya ittiin jijjiiruu dandeenyu hedduurraa dalaguu dandeenya jechuudha. Kanaaf miidiyaa waan gaariidhaaf
waan bu'aa qabu irratti fayyadamuu qabna jennaan. Maaliif biyya keenya ammoo karaa miidiyaatiin haalaa fi seera isaa qaban yoo deemne ammoo waan baay'ee jijjiiruu dandeenya jennaan. Kun ammoo galtee guddaadha akka fakkeenyaatti jalqabbii guddaadhas. Akkasumas ammoo baay'eedha akka biyyaatti miidiyaa waan gaariidha fayyadamee bu'aa biyyaaf kan isaan buusaa jiranii dhiibbaas ammoo akka geessisaa jiran argaa jirra jechuudha. Kanaaf dhaamsi nuti qabnu akka waliigalaatti miidiyaa waan gaariidhaaf fayyadamuu qabnu waan biyya keenya hawaasa keenya uummatni keenya ittiin jijjiiruu qabnu fayyaduu qabnu itti hojjechuu qabna kan jedhu kaasuun fedha. Okay, turtiin wajjin taasisaniif galatoomaa isiniin jedha.